Oduu hatattama, oduu gaarii, oduu qulqulluu taate, oduu ajaa'ibaatiin gurra si naqaatti miidhaggeeffadhu. Amma guyyaa arraan kun guyyaa kubbaa addunyaan irra taphattu jalqabdu Al-Hada waan ajaa'ibaa biyya Qatar jedhamtu keessatti kubbaan miilaa arra jalqaba. Ummanni yookiin mootummaan biyya Qatar waan gooteen siif hima. Waan haalaan nuti hunda gammachiisu. Addunyaan takkaa nama sheekaa bakka kubbatti yaamanii hin beekan. Arraan tana biitti Qatar eenyu yaamtee beektaa? Doktora keenya Doktor Zakir Naayil Hijaab. Doktora Qur'aanaa, Doktora Diina kanaa yaaman. Nama Islaamaa tokko, nama sheekaati. Nama hawaasa miliyoona lakkaa'amu amantii islaamaa kanatti afeeru barsiisu amma meeqaatu sababa isaatiin amantii islaamaa kana seene isa bakka kubbaa addunyaa tiyaaman. Inni nama kubbaa laalu? Laa. Inni nama kubbaa hordofuu miti. Inni nama siyaasaa miti. Inni nama addunyaa kana keessaa olii gadu utaaluu miti. Inni nama khayriiti. Biitti Qatar ayiliikatti biyya islaamaati. Isa yaamuun maal barsiisa? Maal garsiisa? Beektaa? Inni kun dhufee hawaasa bal'aa san, hawaasa humaa hin beekne san, amantii bareedduu taana isaan barsiisuuf isaan isa yaaman asitti. Mee ilaalame dhiirti waan akkana dalayti? Mee hubadhumee, mee keessa laalmee, mee keessa fakkarmee namni amantii bareedduu tana qabu? Mee hawaasni guddaan kun, hawaasni addunyaan bal'aan kubbaadhaaf dhufan kun amantii teenya tanaas haa laalanii, haa baranii, mi'aa nuti qabnu, sabaata nuti qabnu, gammachuu nuti qabnu isaanis haa dhandhamanii ja'anii mootummaan biyya Qatar doktora keenya Doktor Zakir Naayil fidan yaaman afeeran maal godhuuf akka inni hawaasa addunyaa amantii islaamaa hin beekne kana barsiisuuf. Isaan kana rabbi isaanii wajjin isaan akka wal barsiisuu fi isa kana yaaman. Yaabbaleessa keeyya, yaabbaleettiiti. Dubbiintuun sin gammachiistu. Oduuntun sin gammachiistu yoo aduuntun ati sin gammachiisne rafu jirtaati dammaqi gammadi na wajjin